Ashamaar kafuuni kabajamtoota daawwattoota keenya EOTC afaan Oromoorraa oduu sa'aatii kanaaf qindeeffanne kan simbiraan geenyu ta'a. Oduu isinitti himuun isin waliin turtii kan taasisu Ankennaa Dirajjeeti. Turtiin keessan haga xumuraatti nu waliin haa ta'u. Biyya Lallaba Geediyoo Koree fi Burjiitti amantoonni haaraa 72 cuuphamuun mucummaa Sillaasee argatan. Kutaa biyya Lallaba Geediyoo Koree fi Burjiitti mana lubummaa aanaa Yirgaa Caffee mana kiristiyaanaa Tulluu Taaboor Amaanu'eelitti ji'ootaan 3 oliif barumsa bu'uuraa mana kiristiyaanaa barachaa kan turan amantoonni haaraa 72 ta'an hangafa Phaaphaasii kutaa biyya Lallabichaa fi miseensa qulqulluu Siinodoosii kan ta'an eebbifamoo Abuuna Gariimaatiin cuuphamuun mucummaa Sillaasee argataniiru. Amantoota haaraa cuuphamuun miseensa mana kiristiyaanaa ta'an kana keessaa 36 dhiirota yoo ta'an 36 ammoo shamarrani. Gabaasni kan miidiyaa kutaa biyya Lallaba Geediyoo Koree fi Burjiiti. Eebbifamtoonni duukaa bu'oota mana barumsaa Abinnet Kawaala Taayikaa Nagast Baataa Lamaariyaamii fi kolleejjii Hafuurawaa Kawaala Zuwaay Hamara Biraan Qulqulluu Gabri'eel qulqullummaa isaaniirraa eebba fudhatan. Taarikuu Baqqalaa qindeeffatee jira. Mana barumsaa bu'uuraa Kawaala Taayikaa Nagast Baataa Lamaariyaamii fi kolleejjii Hafuurawaa Kawaala Zuwaay Hamara Biraan Qulqulluu Gabri'eelitti barattoonni eebbifamtoonni qulqullummaa isaaniin eebbifaman. Eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abuune Maatiyaas Paatriyaarkii duree Phaaphaasota Itoophiyaa hangafa Phaaphaasii Aksuum teessoo Abbaa Takilahaymaanoot irraa eebba kan fudhatan barattoonni 210 ol Kawaala Taayikaa Nagast Baataa Lamaariyaam kan ta'anidha. Haaluma wal fakkaatuun Kawaala kolleejjii Hafuurawaa Hamara Biraan Qulqulluu Gabri'eel irraa ammoo barattoonni 23 ol eebbifamaniiru. Waxabajjii 6 bara 2018 mana lubummaa waliigalaatti argamuun eebbifamummaa isaanii irraa eebba kan fudhatan barattoonni dhaabbata barnoota manneen kiristaanaa lamaanii gammachuun itti dhaga'amuu isaa ibsaniiru. Kana malees eebbifamummaan isaanii barattoota eebbifamtootaaf ergama hojii hafuuraa eebba isaaniin booda eeggatuuf kallattii kaa'aniiru. Fannoon Gullilaatii mana kiristiyaanaa Furii Makaana Qaddusaan Abuuna Gabra Manfas Qidduus eebbifamoo Abuuna Saawuroosiin eebbifamuun kaa'ame. Biyya Lallaba magaalaa Shaggar mana lubummaa kutaa magaalaa Sabbataa Galaan Guddaa fi Furii jalatti ijaaramaa kan jiru mana kiristiyaanaa Furii Makaana Qaddusaan Abuuna Gabra Manfas Qidduusii Fannoon Gullilaatii hojii gaggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa teessoo Paatriyaarkii hangafa Phaaphaasii biyyootaan Lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eebbifamoo Abuuna Saawuroosiin eebbifamuun Gullilaatii irra kaa'ameera. Eebbifamummaan isaanii ijaarsa waliigalaa gamoo mana kiristiyaanichaa naanna'uunis daawwatanii jiru. Sagantaa kanarratti hojii gaggeessaa olaanoo biyya Lallaba magaalaa Shaggar Malaaka Salaam Alamaayyoo Tafarraa barreessaa olaanaa biyya Lallabichaa Liqa Suyyumaan Tasfaayee Lammeechaa biyya Lallaba magaalaa Shaggaritti itti gaafatamaa kutaa gurmaa'insa manneen barnootaa Dilbataa Maggaabee Wangeel Heenok Taayyee Hayyuu Hayyootaa Qomoos Abbaa Tsaggaa Za'aab hojii gaggeessitoonni mana lubummaa kutaa magaalichaa bulchitoonni kawaalotaa fi araddaalee akkasumas amantoonni hedduun irratti argamaniiru. Gabaasni kan miidiyaa biyya Lallaba magaalaa Shaggari. Biyya Lallaba magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Laaftootti maqaanyoon mana kiristiyaanaa Gannata Lu'ul Qulqulluu Giyoorgis eebbifamuun tajaajilaaf baname. Abdii Milkeessaa qindeeffatee jira. Biyya Lallaba magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Laaftoo bakka Furii Safaraa jedhamutti kaaree 3,000 irratti yeroof kan ijaarame maqaanyoon mana qulqullummaa Gannata Lu'ul Qulqulluu Giyoorgisiin eebbifamuun tajaajila kennuu eegale. Qabiyyee lafaa mana kiristiyaanaa kana argachuuf waggaa 7 ol kan fudhate yeroo ta'u sagantaa eebbaa kanarratti Malaaka ምህረት Abbaa Gabramadin Nugusee hojii gaggeessaan biyya Lallaba Finfinnee barumsa wangeelaa kennaniiru. Malaaka ምህረት Baqqaaluu Warqinaa mana lubummaa waliigalaatti tiyaanaa qajeelcha kutaa wangeelaa ergaa dabarsaniin manni kiristiyaanaa kun yeroo ijaaramutti gatiin hedduu kaffalamuu isaa fi tajaajiltoota hojiin kun galmaan akka ga'uuf deeggarsa taasisan hundaaf galanni ni malaaf jedhaniiru. Manni kiristiyaanaa kun ijaaramuun isaa gaaffii bakkaa amantoonni dhiyeessaa turaniif deebii kennuu irra darbee nageenyaa fi tokkummaa naannoof gumaacha guddaa akka qabu Malaaka ምህረት Abbaa Gabramadin Nugusee ibsaniiru. Xumura irrattis bulchaan mana kiristiyaanichaa Malaaka Hiwat Luba Zalaalam Tasfaahuun manni kiristiyaanichaa xumuramee guyyaa kanaaf akka dhaqqabuuf maallaqa, beekumsaa fi humna isaaniin deeggarsa kan taasisan hunda galateeffataniiru. Kabajamtoota daawwattoota keenya EOTC afaan Oromoorraa oduun sa'aatii kanaaf isiniif qindeeffanne haga ammaatti kan daawwattan ture. Oduu isinitti himuun isin waliin turtii kan taasise Ankennaa Dirajjeeti. Qophiilee EOTC afaan Oromoo afaan biroo waliin yeroo gaarii.